Namaa jaarsaaf jaartii maxxanfattanii deemtu. Single maxxanfattanii deemtu. Namni quba isin qabu hin jiru. Namni isin yaadatu hin jiru. Namni mukaan isin tuqu hin jiru. Namni isin dubbisu hin jiru. Namni gastii isin galchu hin jiru. Tuffiidhaa bar kunu. Silaa isin jaallatanii sagantaa isinii godhan. Sagantaa isinii godhanii gastii isin galchanii galatoomaa isinii jedhan. ማንም ግን ትዝ ከነመፈጠራችሁ ትዝ የሚላችሁ የለም። Like iyyuu sii tuqanii mee an wallaahi nama footoo koo gadhiis like commentiin kennaaf deeme kabajaa bar erga jaalla famous jechuurra miriixamuurra akkasitti wayyasi galee wallaahi. Bootti. Fatiyaa koo si boottii fakkaata amma utuma ta'e iyyuu ijoollee mana madaamii boottii fakkaataa dhugaa boottii kan fakkaatu si boottii nuun jette nu arrabsite shaqaalota isin maaliif profile ibsishaaf maakirra keewwattanii deemtu jette dhugaan isiniin jedhe sagalee sitti isin dabarsa sagalee si dhaggeeffadhaa isin qiyaamaa kana buusaa jirti indee fatu dhugaa bakka isin hoosisin hooqqatte bar dhugaa gaara dhiibde amma reefuu maakiif ibsishaatti buute gaara dhiibdee jechuudha. Shaqala mana madaamii immoo jechuudhaan guyyaa shaqqalachaa oolteetu galgalas taffi taffi jetti akka keessan teessee abaaboo kadhachuu dhiisteere. Akka kee teessee abaaboo kadhachuu dhiistee shaqala mana madaamii jechuun goota bar leenca. Wayne hin dogoggorte isa kana maati maal gochi biyyaa baatee ati biiroo abbaa keetii keessa hojjechaa jirtaa moo akkamii waajjira abbaa keetii keessa jirtaa maal gochi biyyaa baate ati? Namni kamiin iyyuu namni hundumtu biyya ormaa jiru kun qansiraadhaan biyyaa bahe. Qansiraa hojjechaa irra koo dhugaa rabbii warri biyya abbaa isaatti bahe qansiraa hojjechaa irra. Maal wannoo ooganooftii dhugaa nama ooganaa hin jibbaa yoon. Maallaqni ni jira xalaba maamee. Rakkisaa ta'e akka itti haasofnus wallaalle bara simbira. Amma eenyu xalabamee dhufe isaa Kaayiroo keessaa maqaan haa dhahame. Wallaa ajaa'iba. Ani kana hundarra uummanni wal nyaatu kun wagguma waggaan bara darbe Fatiyyee fi Asliitu poolis xaabaa wal dhaaba. Bara darbe Aslii fi Mubaaraktu wal dhaaba. Bara darbe Maarree fi Maarreetu wal dhaaba. Bara darbe akkas ani ofiis hambisaan jiru bara Oromoo. Ani ofillee hambisaan jiru bara. Ashitti xalabamte. Ahaa. Ashittiin xalabaan dhufte jechuudha. This is crazy. Oho. Ah. Dhugaadha kun xalabamtee dhuftee ree. Bareeda bar. Maallaqa isaa baasee fudhate xalabate kanneen. Dhiirri ni xalabamaamii garuu. Dhiirri garuu inuma dhufa diyaaspooraan inuma dhufa bar. Waan jiru bar wallaahi diyaaspooraan yaallana mamxaatu. Ma diyaaspooraa meeqatu dhufee fuudhaan jiru? Jarman irraa, Faransaay irraa, Ameerikaa irraa, Kanadaa irraa dhufanii fuudhaa jiran yaallanoo. Dhiirri wal fuudhuun tap tapii qofa tolchaa sin. Atoo maraqqanaa maraqqanaa deemuun miistira baasa. Jedhaa sin maqaa namaa erga maqaa namaan dhufne waan fedhe dubbachuu hin danda'u Oromoo. Mee takka takka barrasaa fedhe keeti jettan. Yaa an maqaa namaa dha'ee saa maqaa namaan dha'u garuu waan fedhe dubbachuun mirga kiyya. Takka takka dha'a mirga keeti jedhaa. Mirga kee Warri miti. mirga keeti jettan takka takka Eenyuuf dha'a. jetta eenyuuf jetta ati? Ati eenyuuf jetta? Si galee buchee dhaa'ee buchee welcome. Wallahi mirga kiyya bakka mirgi koo mirga kooti. Si galee ምክንያቱም nuti kan beeknu social media kana irratti erga maqaa namaan dhofne waan fedhe jedhee ummata kana barsiisuun dirqama kiyya. Dirqama kiyya. Amma diyaaspooraan nu xalabamu naa barbaada. Ande maal rakkoo qaba? Bar galxaanaa miti bar tunis galata don jenne tunis gizee dubbattu galata don sirrii wal xalaban tunis xalabamee dhufe tunis xalabamtee dhufte rakkoon qabu xalabamanii yoom dhufan? Waruma baqaa bira dhufanii ah ashittiin hidhaa Dubaayii dhufte rakkoodha bar diyaaspoora miti dha ashittiin rakkannee bar miidiyaa kana irratti Haadha faaxee. Bilisni ana qofa barni beektanii kophaa kiyyeen jiraadhaa namatti hin bu'u waan hin jedhu waan jiru mistira garuu dhoksuwan maaliif isin dhokfamna Nde yeroo wallaluu isin biratti wallalla. Yeroo jaarsaaf jaartiin lafarratti wal tumtu immoo si dhoksan. Har'a jaarsaaf jaartii. Ah, ah. Gar maal gar. Miira isiniin jenne jaalalli hin jiru. Hin jiru jaalalli isin jennaan na diddan Kabbaadi Oromoo. xoorinati. Tap tap godha kan dee ነፃ ነው እንደማወራው። ኧረ Tap ተው tap እንጂ። godha haasofsiisa. ቆና ያዳ tap tap godha, share share godha warra beektanuuf. Share share godha. እና ashitti yoom nu deebiste dhee Hamzaan eda gizee galu jechuudha. Gammachuun koo gammachuun seenaa. Eka tunis gizee mana ban ni gammanna. Nu dhiisaa jedhan. Ni sossodaatan. Wal sodaatan bar. Wal sodaatan warra balkaabaa wal sodaatan. Mee maaliif ajandaa nurraa dhaamsan? Dhaamuun qabu ajandaan kun. Saaba ajandaan kun dhaamuun qabu warri jettan takka takka. Dhaamuun qabu warri jettan. Haadhaam haadhaam. Dooktar Abiy maal gochuu natti ergata? Dhaamuun qabu warra balkaabaa dhaamuun qabu. A'uuzu billahi mina Akkamitti wal sodaatan namni? A'uuzu billahi mina sheexaan rajiim. Jinnii qabdi barfatiyaan, jinnii qabdi argitanii nama walitti oofti ajandaan maa dhaabbataa kan jedhu maakii qeequu barbaadde maakii tuudheen gaddaa ani xalabameen heerumneette unateen nokko xalabamteen heerumne maarree uf danda'ee ibsishaan dubbisuu dhufe bar waan waraqaa qabuuf waraqaa Faransaay qaba ibsishaan. Bakka sin nyaatin hooqqatte haadha faaxe. ማነው አለ ፋጤ? ወይኔ የኔ ምስኪን፣ የኔ ሄዋ፣ የኔ ጨረቃ፣ የኔ ልዋ አለ ፋጤ maqaalee irraanfadhe. Fatiya dhiis, dhugaa gaara guddaa tokko dhiibaa jirta ammati. Tasa gaara guddaa wayii tokko dhiibaa jirta, dhiis, maakii qeeqaa jirta bar. Dhugaa gaaratti jette amma ol siin baatu, dhiis makiinattiin. Sirkaa jiddi dulloomte itti dhiis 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 dhiis. Maan ta'a nan badeen warra akka keenyaatiif akki kee kun maakii eebbisnee kennuu qabna malee gad deebinee maakii qeequu qabna. Maakii qeeqaa jirti amma maakiitu waamuu didde natti fakkaata. Sabsishaan dhufeetu itti muu didde malee lola biraan qabani dhugaa. No surprise dha. Oh my God. OMG itti ijoolleen. Zaruu qallate. Waan ta'an badee maala waamuu diddee bakka itti lallabdaa ati iccitiin baasatta, iccitii maali qabdi, maa iccitii maali qabdi maakiin. Amma ta'e raftuu gombiseedha dhugaa gombifamte waga gombifamte maakii qeeqaarti hin qaanfattu. Gaara dhiibde dhugaa rabbi bakka isin hoosisu hooqatte la wiirtuu duddaa keessa hooqachaa jirti dhugaa fati'aani wiirtuu duddaa keessa hooquu dadhabde. Hin qaqqabdu dhiisi, maakii arrabsuun maakii qeequu fi hin qaqqabdu dhiisi hanqata dhugaa. ወይኔ ውድ maal አንቺ ati faan birdiinfattee ciftu takka koo hin eebbiftu ijoollee teessee dirqama si waamuu qabu indee dirqama fiishkaa afuufuu qabdu seetee maakiin maakii koo smart ነው እንደ daaba bar maakiin እንደ beektumaati warqii shugguxii maa jettaniini warqiidha, warqii meerkurii maqaa isaa tokko narkaa badeen kan warqii caalu maalinni ijoo ወይኔ narkaa badee dhugaa maal afuuftii meefachaan dhaggeeffadha. Mee itti fayyadamnaa nutti fayyadamnaa. Isin kunoo warra siingiliillaa nu diyaaspooraanis jaalala barachuudha achi deema. Mee takka takka barreessaan isin jedhe bara. ፍቅር እዚህ ጋር ተቀመጠልኝ አንተ። Ineen Mee rabbii keessan isin uume sodaadhaati. Namni rabbiif jecha jechuudha. Jaarsa kadhachaa jirti, jaarsan xalabadhee fidadhatte miliyoona meeqa qabaatte iyyuu si fuuchaan jiranii dhugaa maal silaa sin fuudhanii sichi heerumtaa ammatti dhugaa qaanyiidha sichi moo maal fatuu kosi darbee atoo mala qabaatte si fuudhu dhugaa atoo mala hin qabdu akkamittiin si fuudhu gaa. Amma isheettee waxii waxxaa ammatti dhuguma isheettee mana keessatti ol deebitee biddeen tolchita. Anaaf jaarsi kiyya barana walii kun hin oolu. Fatii koo ani tiktookii keessa bula. Yuutuubii irra bula. Yeroo kami biddeen tolcha, yeroo kami waxii waxa jechaan jira mana. Anu boollan keessan gallitu dhabeetu musicha heerumtaa nuti warri heerumne hiikuuf deemna abboo yuutuubiidhaaf tiktookiidhaan inni hin heerumin. Sichi maal goota? Heerumani maal maakii faa ibsishaan faa wala fuudhan isa yeroon kan isaanii ta'e maal goota te dulloomte sichi. Sichi dulloomte dhugaa maal goota haadha faaxu ko. Fatiyaa ko haadha faaxutti na fiiga bara haadha faaxee kana dhugaa dubbatti kanaaf isheetti na fiissa. Way dirqiidhaan na waamuu diddan itti maakii qeequu barbaadde. Dirqiidhaan. Atis Ibsishaa sana kajeelta atis. Yaa Faaxe. Yaa Fatiyaa. Fatiyaa haadha Faaxe wal fakkaatti maqaan ishee. Fatiyaan kun donna ayyu maqaan ishee namaan galu dhugaa. Donna Fatiyaan donna killee aanan buuftu. Qicaacaam sarratanyummaa keessaa bahi kai na arrabsi. Anaan jettaayi? Takka ni sarratanya አልፈልግም እኔ። Na dhageessee. ሰራተኛ isin sarratanya kiyya. Mana madaamiin isin sarratanya taatan dhabdanii ana sarratanya taatu ani isin tuffadha. Namumti si quba qabuun hin jiru bar suuraa isaanii laxafattee deemti. Tish! Amadaam. Anaan jettaayi? Badee. Gisee galan eenyu abbaa isaanii galchan. Boroddu koo, geebdee koo, Baay'ee maarraa koo jettiin jala deemtee. Ega kaam. Nu arrabsaa. Maaf taateen jiraatiin piroofaayilii footoo kee keewwattee. Injijji. Maakii irraa tun du'e badde nan kaasa maakii Ibsishaa irraan kaasa anaan jechaa jirti ijoo na dhageessee. Of taateen deemtu piroofaayilii namaa keewwattee feemasa hudduu feemasaa luxu luxu jettee hudduu feemasaa jala deemtu. Injijji haa. Nu arrabsaa jirti. Fatiyaan si sodaattiseete moo likkii keessatti maan? Piroofaayilii namaa keewwadhuuti piroofaayilii feemasii keewwattee dhufnaan walitti sidaa ka'an. Kamala. Ani piroofaayilii Injijjiin kun. maakii Hin Ibsishaa yaadattu. argadhe jira. Namni isaan yaadatu hin jiru bar. Akka keessa nu seete nu yaadatu dhugaa rabbeetu ni hidhanne dubbifne gastii nama gashanii haasofsiisu nagarree nama hin tuffatani. Kan nyaadhe. Ay. Maayittee ammas inni ikakaammoo maayittee ikakaam jechuun maa jechuudha afaan Amaariffaatiin ikakaam jechuun maa jechuudha. Ikaka shaqaalaa mana madaamii jettee waa afuuftaa ammatti ittuma shaqaalaan turre maa. Shaqaalaan turre shaqaalaa sana immoo sila maaram sila Gabriel jettee kadhachaa hin jirtu ati. Bataskaana maaramii gubbaa keenya. Borayyaana wayii jira miti ayyaana jira miti amma kan warri kiristaana. Warra bataskaana maaramiin nattu. Nu warra shaqaalaa nu warra hojjettu mana keessaa edaa arrabsitu nuti jechuudha. Maan numa kajeelaa jirta. Nu kajeellee irraayi. Dhugaa rabbi luka keenya ol saqqalleetu galgala galgala teenya nyaachuutti irraa nuti dhugaa rabbi guyyaa hojii keenya hojjenna galgala luka keenya saqqallee silkii keenya laallaa jechuudha. Akka barbaannetti sa'aatii barbaannetti kaane sa'aatii barbaannetti rafna halkan sa'aatii 4 gaditti. Ati shaqaalaa itti nu arrabsitaati. Mangistii godhannaan jedhe man Ibsishaaf maakii mangistii godhannaan jedhe. Yoo footoo itti anfaan piroofaayilii irraa qaba Feesbuukii koo. Hattaa iskiriinii gaafan silkii koo banadhu isarran keewwadhe iskiriiniin kooyyuu isaan lamman maakiif Ibsishaa dhugaa rabbii. Kanaaf jennaani isaaniif jettee ati shaqaalaa turte miti. Ati maal gochi biyyaa baate? Kaniti biyyaa baatee maali? Namumti ijoo la namumti biyyaa ba'ee biyya abbaa isaatii ba'ee biyya ormaa jiru shaqaalaa nani. Unateen nama hojii biyyaa ba'ee miti birrii barbaacha biyyaa ba'ee miti. Maal gochi biyya abbaa isaatii ba'e? Abbaa isaa makiinaa qaba moo? Abbaa isaa baabura qaba moo? Abbaa isaa baabura bunaa moo? Baabura hobcoo qaba? Baabura midhaanii qaba moo? Maal abbaa isaa barbaacha biyyaa ba'e? Rakkannaan biyyaa ba'ee miti. Maal abbaa isaa nu arrabsitee kun afuuftuun? Ba'icha dara achi see waraabuu yoo ani nama maakii qeequun jaalladhu yoo maasheen kun fasaa. እንዴት ነሽልኝ? Mee.